كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Daawwattoota keenya kabajamoo, baga nagaan dhuftan jechaadha. Qophii keenya waan haraam ta namni laaftutti ilaale mata duree jedhuun oofaa turre, kunoo kutaa 14ffarra geenye jirraa, nu wajji deema. ترك الطمأنينة في الصلاة. Salaata keessatti namni xumaaniinaa dhiisee, zig jechuu dhiisee, salaata jarjarsu, salaata hafarsuu, salaata buysuun dhoowwaadhaa, waan haraamii, waan Rabbiin irraa dhoowwee ta namni laaftutti ilaalee hedduun namaa irraa fagaachuu dide. من أكبر جرائم السرقة، السرقة من الصلاة. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أسوأ الناس سرقة الذي يسرق من صلاته. قالوا: يا رسول الله، وكيف يسرق من صلاته؟ قال: لا يتم ركوعها ولا سجودها. رواه إمام أحمد وهو في صحيح الجامع. Nabiin keenya عليه الصلاة والسلام akka jiru, irra hamaan namaa kara hannaa keessatti, waa hanna keessatti irra badaan namaa, irra badaan hattuudha, irra badaan galaleen hamaan gartee ka kiisha namaa seenurrillee, ka ooyiruu namaa seenurras, ka mooraa namaa cabsurras hamaan hattuudha nama salaata isaa hattuu, hattuu salaata hattu. Namni hattuu salaattu jaa miti, dubbiin sun sirrii miti. Hattuu salaata hattu jechuudha. Arrabni hamaan kana akkamitti ergamaa Rabbii namni salaata hataa jennaan, rukuucaa fi sujuuda isiin guutu ni jarjarsaa, ni hafarsaa, namni kun salaata isaa hata jaamaaya. Kanarraa Rabbi nu hatiisuu. Salaata keessan suuta oofaa, xumaaniinaan oofaa, ziqii qabaadhaa salaata keessatti. وإن ترك الطمأنينة وعدم استقرار الظهر في الركوع والسجود وعدم إقامته بعد الرفع من الركوع واستوائه في الجلسة بين السجدتين، كل ذلك مشهور ومشاهد في جماهير المصلين. دوبا namni dhamee jira, dogoggorri nama seenee jira. Hedduu masgiidaa deemtee yoo laalte jechuu, addunyaa tanarra namni rukuwa isaa ni jarjarsa, sujuuda ni jarjarsa, teessuma rukuwa sujuuda lameen jidduu ol dhaabbatiinsa, rukuucaa fi sujuuda jidduu akka malee hafarsa, hafuuran fudhatu, hin dhaabbatu, ziqin jedhu, xumaaniinaa dhiisee jiraaya. Kun kasaaraa fi wallaalummaan dukkanti haarawatti namatti deebi'u, namni ibaadaa isaa tolchuurraa dantaa dhabuu beeksisaaya. لا يخلو مسجد من نماذج من الذين لا يطمئنون في صلاتهم. مسجد jiru kana hunda keessa yoo deemte, nama salaata jarjarsu numa gartaaya. Hanga ta'ellee tokko nama salaata hafarsu, nama rukuu'aa fi sujuuda jarjarsu, ka xumaaniinaan goone abadan arguman ooltuya. Kun hin barbaachisu, kun sirriidhaa miti. Namni ibaadaa isaa sirreessuu qaba. Namni Rabbiif waan dalagu hunda akka ajajni dhufetti, akka karaa godhamtetti, akka seerri lafa taa'etti tolchee oofuu barbaachisaaya. والطمأنينة ركن من الصلاة. طمأنينان tun والصلاة لا تصح بدونها والأمر خطير. طمأنينان صلاة maleen taatu. Salaanni طمأنينان maleen taatu, ruknii isiirraayi. Amriin jabduudha, akkaan irratti jajjabaachuu barbaachisa. Salaata keessan tolchaa, dhaamsa keenya. والله أعلم، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.